Kanaaf nagaa isin gaafachuun barbaada warri yeroo darbee viidiyoo hordofaa turtanii warri ammas viidiyoo kana booda hordoftan warra amma laayivii hordofaa jirtanii. Kanaafiyyuu barumsa keenya har'aa walii wajjin ilaalla jechuudha. Barumsa keenya har'aa osoo hin ilaalin dursatti barumsa keenya isa darbe kutaa sadaffaa keessatti walii wajjin kan ilaalle akkaataa qubee afaan Oromoo isa tokko dubbifamaa, isa tokko dubbachiisu, isa tokko dachaa jennee adda baafachuudhaaf yaallee jirra. Qubee dubbifamaa kan jennu kan akkamii akka ta'e, qubee dubbachiistuu kan jennu kan akkamii akka ta'e, qubee dachaa kan jennu kan akkamii akka ta'e, isaan kana sadeen bakka sadiitti qoonnee qubee afaan Oromoo ilaallee jirra jechuudha. Kanaaf namoonni isa sana adda baafattanii kutaan har'aa kun isiniif salphata. Namoonni garuu isa sana addan baafannee kutaa har'aa kana adda baafachuun ammallee xiqqoo isin cimuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf nullee obsaan warra qubee baratu kana eegaa jirra. Warra rakkina barreessuu qabanitti darbuudhaaf jechuudha. Isin amma tokko warri qubee barachaa ta'an sirriitti shaakalaa yeroo keessan aarsaa godhaatoo baradhaa isiniin jechuun barbaada. Maaliif isin eegumsatti warra kaan nuffeetoo nu jalaa bahaa jira waan ta'eef namni immoo warri akkaataa barreessuu irratti yookiin immoo sirnaan qubee irratti rakkina qaban obsanii nu eegaa jira waan ta'eef. Kanaaf isin warri qubee bartan ariifadhaa, cimaa, jabaadhaa, shaakalaatiin jechuun barbaada. Itti fufnee barumsa keenya har'aa ilaalla jechuudha. Barumsi keenya har'aa kutaa afuraffaadha. Kutaa afuraffaa kana keessatti walii wajjin kan ilaallu uumama sagalee afaan Oromoo kan jedhudha. Egaa as keessatti har'a kan ilaallu afaan Oromoo yookiin sagaleen afaan Oromoo akkamitti uumama? Yoo maal ta'e uumama? Yookiin immoo qubeen kun walitti yoo dhufan uumama yookiin qubee afaan Oromoo keessa kan sagalee mataa isaanii qaban jiru akkasumas kan sagalee mataa isaanii hin qabne jiru kan jedhu kana adda baasnee hin ilaalla jechuudha. Kanaaf kuni barumsa keenya kutaa afuraffaati jechuudha. Kanaaf namoonni karaa yuutuubii hordoftan deebi'ee immoo karaa garee teelegiraamii keenya hordoftanii viidiyoo kana qixa sirriin nu hordofuu hin dagatinaa jechuun barbaada. Tole sagaleen afaan Oromoo gargaarsa dubbistootaan uumamaa jedha asirratti yommuu hima kana dubbisu. Kana jechuun maal jechuudha? Afaan Oromoo akkuma yeroo darbe ilaallee qubee dubbifamaa dubbachiistuu qaba jennee jirra. Asirratti waan tokko wanti si yaadachiisuu barbaadu yeroo darbe wanta osoo isin hin darbe jira. Innis maalidha? Qubee bakka sadiitti qoonnee jirra kan ilaallee qubee dubbachiistuu dubbifamaa fi dachaa jennee jirra. Achirratti wanti beekuu qabdan qubeen dachaan sunillee dubbifamaa jalatti ramadama. Qubeeleen dachaa sunillee dubbifamaa jalatti ramadama. Akkasuma immoo qubee hudhaallee keessa dagannee ture. Hudhaanillee afaan Oromoo keessatti akka dubbii afaan Oromootti yookiin immoo seera seelluqa afaan Oromootti hudhaanillee dubbifamaa jalatti ramadama jechuudha. Kana akka adda baastan isin jechuun barbaada. Maaliif akka yaadni kun wal jalaa isin dhoofne qubee dachaa sanallee dubbifamaa jalatti ramadaa isin jechuun barbaada. Maaliif booddee isaa gaafa sagalee kana uumnu xiqqoo akka konfiyuuzhinii yookiin immoo yaadni wal'aan akka uumamne jechuufi. Kanaaf afaan Oromoo sagalee yommuu uumamu dubbachiistota gargaarsimuudhaan uumama jechuudha. Maaliif uumamaan sagalee mataa isaanii qabu dubbachiistonni kunniin ofuma isaaniitii sagalee mataa isaanii qabu akka seera afaan Oromootti jechuudha. Dubbifamaan garuu sagalee mataa isaan qabu mallattoodha. Amma nuun waama akkuma waliigaluu baa jennee dubbisna malee mallattoo qubee baay'ee fudhannee kophaasaatti akka seera afaan Oromootti hin dubbatu mallattoodha. Kanaaf kophaasaa dhaabbatee sagalee kennuus hin danda'u. Mallattoo qofa jechuudha. Mallattoodha kan bakka bu'ee jiraatu inni. Garuu immoo dubbachiistota shanan ilaalle sun adda kan isaan godhu uumamaan sagalee mataa isaanii qabu. Sagalee kennuu danda'u yookiin kophaa isaanii dhaabbatanii dubbachuu danda'u jechuudha. Wanta adda isaan godhu qubee dubbachiistu sana. Kuni garaagarummaa dubbifamaa fi dubbachiistuuti jechuudha. Kanaaf fakkeenyaa fi qubeeleen dubbachiistuu shanan kun fakkeenyaaf A, E, I, O, U jennee kan dubbisnu kuni afaan Oromoo keessatti sagalee mataa isaanii qabu jechuudha. Sagalee mataa isaanii qabu. Kanaan fayyadamnetti sagalee tokko dheeraa gabaabaa kan jennu yeroo baay'ee jechuudha. Sagaleen afaan Oromoo kan uumamu kanarratti hundaa'e jechuudha. Osoo isaan kun hin jiraanne ta'ee dubbifamaa sun kophaa isaaniitti jecha uumuu hin danda'an dubbii keenya yookiin sammuu keenya keessa barreessinee ibsachuudhaaf dubbifamaa qofaan afaan Oromoo keessatti hin danda'amu jechuudha. Tarii afaan biraa keessatti fakkeenya afaan Ingiliffaa keessatti fudhannee dubbifamaa yeroo itti kophaa isaanii dhaabbatanii sagalee kennan kophaa isaanii dhaabbatanii hima ta'antu yookiin jecha ta'antu jira. Garuu immoo afaan Oromoo keessatti inni kun mallattoo qofa jechuudha. Qubeen dubbifamaa dubbachiistotatu sagalee kennu jechuudha.
Kanaaf dubbifamtoonni garuu kophaa sagalee mataa isaanii hin qaban jedha. Inni kuni kophaa isaanii dhaabbatanii dubbachuu hin danda'an jechuudha. Kophaa isaanii yoo dhaabbatan mallattoodha. Just bakka baa jenna, caa jenna, daa jenna malee nuyi dubbisuuf akkamitti tolutti yookiin immoo akka sanatti moggaasnee dubbanna malee akka seera seerluga afaan Oromootti isaan sun mallattoodha jechuudha. Kanaaf dubbachiistota fudhachuu qabu jechuudha dirqama sagalee uumuudhaaf. Dubbifamtoonni kunneen sagalee godhachuudhaaf dirqama gargaarsa dubbachiistuu barbaadu jechuudha. Isaan sun fakkeenyaaf baa yoo jenne, caa yoo jenne, daa yoo jenne isaan kun sagaleeffamuudhaaf yookiin sagalee ta'uudhaaf yookiin sagalee isaarraa uumamuudhaaf dirqama dubbachiistuu fudhatu jechuudha. Dubbachiistuu wajjin qindaa'uudhaan sagalee uummatu jechuudha. Mee fakkeenya kana walii wajjin haa ilaallu. Amma asirratti qubeen baa dubbachiistuu wajjin barraa'ee jira. Fakkeenyaaf baa yoo jenne yoo dubbisnu kophaa isaatti baa qofa sagalee isaa jijjiiruu hin dandeenyu. Kanaaf gaafa dubbachiistuu finnee itti maxxansinu yookiin gaafa dubbachiistuu finnee bira keenyu sagaleen baa kun gosa garagaraatu uumama. Gosa garagaraatu uumama jechuudha. Gosa akkamiitu uumama? Fakkeenyaaf baa biratti aa takka yommuu barreessine baa ta'a jechuudha. Baa biratti ee takka yommuu barreessine bee ta'a jechuudha. Baa biratti ii takka yommuu barreessine bii ta'a jechuudha. Baa biratti oo takka yommuu barreessine boo ta'a jechuudha. Baa biratti uu takka yommuu barreessine buu ta'a jechuudha. Asirraa maal hubanna? Dubbifamaan jalqaba amma baa kophaasaa yoo fudhannee sagalee kanneen kennuu hin danda'u. Kophaasaatti sagalee kana kennuu hin danda'u jechuudha. Kophaasaatti mallattoo qofa taa'ee ta'a. Baa jedhameetuma mallattoo qofa taa'ee ta'a jechuudha. Akka kanatti dubbachiistuu yoo biraa dhabee kophaasaatti mallattoo ta'a. Kanaaf gaafa dubbachiistuu fudhatu immoo sagaleessa baa, bee, bii, boo, buu jedhe jechuudha. Sagalee garagaraa nuuf kennee jechuudha. Isa kanatti gaafa hundoofnetti kan jecha ijaarrachuu dandeenya jechuudha. Sagalee akkaataatti uumametti jechuudha. Fakkeenyaaf maa yoo fudhannee maan qofaasaatti mallattoodha. Qofaasaatti sagalee garagaraa kennuu hin danda'u. Qofaasaatti mallattoo qofa. Maadhaa sagalee adda addaa qabaachuu hin danda'u jechuudha. Garuu gaafa dhumnee dubbachiistuu itti hiinu yookiin gargaarsa dubbachiistuu itti maxxansinu maal ta'a jechuudha? Sagalee kenna jechuudha. Fakkeenyaaf maa, mee, mii, moo, mu jennee akka kanatti gaafa dubbachiistuu biratti finnu sagalee akka kanaa kenna jechuudha. Asirraa maal hubanna jechuudha? Qubeeleen afaan Oromoo dubbachiiftonni qofaa isaanitti sagalee kennuu hin danda'an jechuudha. Yoo dubbachiistuu biratti finne malee jechuudha. Kanaaf akka kanatti gaafa sagalee uumuu barbaannu dubbifama biratti dubbachiistuu fiduudhaan sagalee afaan Oromoo uumuu dandeenya jechuudha. Dubbachiiftonni afaan Oromoo kunneen dheerachuu fi gabaabbachuu ni danda'u. Dubbachiistonni sagalee kan qaban caalayyuu wanta adda isaan godhu immoo dheerachuus gabaabbachuus danda'u. Dheerachuus gabaabbachuus danda'u. Kuni kennaa isaan uumamaan qaban yookiin immoo akkaatuma uumama isaaniitti jechuudha jalqabumarraayyuu. Akkaataa dubbii isaaniitti. Fakkeenyaaf akkamitti gabaabbachuu danda'an? Gaafa qubee dubbachiistuu kana qofaa isheetti takka ishee barreessine gabaabaa jedhama. Sagalee gabaabaa. A, E, I, O, U sagalee gabaabaadha jechuudha. Qofaa ishee gaafa barreessinu. Akka kanatti booddee immoo kutaalee barnoota aanu keessatti iyyuu akkaataa sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa uuman asirratti hundoofnetti asirratti akka adda baafattan hin barbaada. Namoonni qubee shaakaltanii namoonni immoo rakkina barreessuu yookiin qubee afaan Oromoo qixa sirriin yookiin jecha afaan Oromoo qixa sirriin qubeessuu rakkina qabdanii asumarraa akka xiinxalaa deemtan hin barbaada. Namoonni karaa YouTube illee hordoftan, namoonni karaa garee Telegiraamii keenya illee hordoftanii, namoonni carraa argatanii viidiyoo kana hordoftanii wanti asirratti adda akka baafattan isin dirqisiisu yookiin immoo akka shaakaltee isin dirqisiisu qubeen afaan Oromoo dubbachiistuun kun yeroo kan dheerata yeroo kan gabaabbata kan jedhu. Maaliif kana ga'ee kan qabu booddee jecha hiika jechaa jiru irratti. Maaliif jechoota baay'ee yeroo barreessinu gaara jechuu barbaanne garaa jenna. Gadaa jechuu barbaanne gadda jenna. Maaliif achi keessa dubbachiistuun gahee akkamii qabu booda hin ilaalla waan ta'eef akka kanatti dheeraan kan gabaabaan kam yoo maal ta'e gabaabbata yoo maal ta'e dheerata kan jennu asumarraa xiinxalaa yoo deemtan dhibee sanaaf qorsa argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf yoo dheeratu immoo akkamii ta'a? Gaafa dubbachiistonni kun lama ta'anii dhufan sagalee dheeraa kennu jechuudha. Hin dheeratu. Fakkeenyaaf A, E, I, O, U. Asirratti immoo maaltu garaagarummaa kana fide yoo jennee ilaalle akka seera afaan Oromootti
dubbii turtii isaan fudhatantu garaagarummaa kan uume jechuudha. Maaliif takkitti waamuudhaaf fi aalama wal bira waamuudhaaf garaagarummaan sa'aatii yookiin dheerinni dubbii hin jira jechuudha. Fakkeenyaaf A yommuu jedhuu fi A yommuu jedhu garaagarummaa dubbii jira jechuudha. Kana kaa booda dubbii sammuu keenya keessa jiru wal simsiisnee gara jechaatti jiru kan dandeenyu akka sanattidha. Maaliif dubbiin turtii sammuu keenya keessatti qabu fakkeenyaaf amma baala jechuun barbaadan gaafa jedhu haalama jira jechuudha. Maal ta'a hin dheerata jechuudha ahan jalqabaa sun. Garuu osoon immoo aha jalqabaa sana biraa kate bala jedha. Hiikka isaa jijjiirratee turtii dubbiin jechi dubbatamullee gabaabbate jechuudha. Kanaafuu yeroon dubbadhu yoonan dheeresse dubbachiiftu 2 fudhata jechuudha. Yoonan gabaabse dubbachiiftu 1 fudhata jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee rakkinni afaan Oromoo barreessuu kan qunnamu isa sammuu keenya keessa yookiin immoo dubbii qaamolee afaan keenyatiin kan uumamu sana barreeffama jijjiiruu dadhabuudha. Maaliif xiinxaluu dhabuurraayi malee dandeettii biraaf yookiin foormulaa biraa gaafatamiti. Kanaafuu akka kanatti namoonni qubee shaakaltanis namoonni immoo rakkina barreessuu qabdanis yeroo dheeraa uumamu dubbiirra dheeraa yommuu gaafa dubbiirra gabaabaa akka ta'u akka kanatti akka adda baastaniin beekuu barbaada. Maaliif namni kan adda baasee beeke jecha afaan Oromoo barreessuu irratti rakkatu waan ta'eef. Afaan Oromoo keessatti sagalee dheeraa fi gabaabaa kan uumamu dubbachiistuu kan irratti hundaa'eeti jennee jirra. Kanaaf achirratti kan dubbiin tokko sagaleen isaa dheeraadha moo gabaabaadha jennee kan murteessinu dubbachiiftuu irratti hundoofne jechuudha. Fakkeenyaaf mee sagalee gabaabaa kanneen immoo gaafa dubbifamaa jiru walitti dhufanii sagalee uuman haa ilaallu. Kophaa isaaniitti kaa dheerachuus gabaabbachuu danda'an jenneerra akkuma san dandeettii warra dubbifamaa kana dheeressuus gabaabsuus dandeettii qabachuudha qubeen afaan Oromoo kun. Tarii isin galatti fakkaata akka itti ibsaa jiru. Maaliif akkuma kophaa isaanii dheerachuu jechuu danda'an gaafa dubbifamaa biratti illee dhumanii maxxansan sagalee sana dheeressuus gabaabsuus gahee qabu jechuudha. Isaan kun furtuudha. Isaaniif jechuudha warra dubbifamaa kanaaf. Maaliif fakkeenyaaf amma meeqa gabaabaa kana ilaallu? Baa, bee, bii, boo, buu. Akkuma qubee dubbifamaan baan kun sagalee garaagaraa kennuu akkuma isaan kennuu akka ni danda'u akkuma dubbachiistonni kunniin dandeessisanii dheerachuus gabaabbachuus ni dandeessisu jechuudha. Fakkeenyaaf sagalee asirratti argitan kun fakkeenyaaf baa, bee, bii, boo, buu, saa, see, sii, soo, suu. Isaan kun amma gabaabaadha jechuudha. Kanaaf dubbachiistonni kun kanaaf gahee isaan qabamee tilmaamuu dandeenya. Qofaa isaanii dheerachuu gabaabbachuu danda'u akkasuma dubbifamaallee gabaabsuus dheeressuus dandeettii qaba jechuudha. Gaafa dheeratu mee walii wajjin haa ilaallu. Sagalee dheeraa amma mee asirratti garaagarummaa jiru ni ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf jalqaba baa tokko biratti haa tokko gaafa barreessine sagalee gabaabaadha. Amma immoo haa lama barreessine baa, bee, bii, boo, buu, faa, fee, fii, foo, fuu, saa, see, sii, soo, suu. Asirraa kan maal hubattanii dubbifamaan sun gaafa dubbachiistuu lama fudhate hin dheerata jechuudha. Akkuma gaafa dubbachiistuu tokko fudhate gabaabbate sana dubbachiistuu lama gaafa fudhate hin dheerata jechuudha. Kanaafuu sagalee afaan Oromoo dheeressuu yoo barbaanne dubbifamaa irratti dubbachiistuu lama barreessina jechuudha. Sagalee afaan Oromoo gabaabsuu yoo barbaanne dubbifamaa irratti dubbachiistuu tokko barreessina jechuudha. Kanaaf akka kanatti dubbachiistonni kunniin sagalee dheeressuu gabaabsuu gahee qabu jechuudha. Kanatti gahee isaanii taphatu jechuudha. Kuni akkaataa gahee dubbifamaa fi dubbachiisuuti. Kanaaf akka kanatti shaakaluu dandeessu jechuudha. Qubee afaan Oromoo sagalee uumuu irratti. Kanaaf yoo gaaffii kee jechuun gaafachuu dandeessa jechuun gaaffii sana immoo deebisuu yaalaa gaaffii yoo qabaatte gaafachuu dandeessa. Tole barsiisaa keenya guddaa galatoomii gaaffiilee 3 qaba. Gaaffiin kunis tokko jechoota afaan Oromoo keessatti barreessuu keessatti jechuudha. Yeroo afaan Oromoo barreessinu qixa sirrii ta'een akka nuuf dubbifamuuf immoo yookiin namoota biraatiif illee qixa sirrii ta'een dubbifamee hiika gahaa akka kennuu danda'uu fi yeroo tokko dubbifamaan lama walitti aanee yeroo dhufu bakki inni itti hiika gahaa nuuf kennu jiraachuu danda'a. Yeroo kaan immoo
bakki dubbifamaan lamatti walitti aanee dhufee hiika nuuf kennuu dhiisuu danda'u jira. Kun immoo sababa maaliitiif mee dubbifamaan lama walitti aanee yoo dhufee hiika nuuf kennuu sababni hin dandeenyeef osoo dubbachiistuun gidduun galiini jechuudha. Isa kanadha. Gaaffiin koo inni itti aanu immoo dubbifamaanii mallattoodha malee ofiisaatii fi sagalee mataa isaatiin qabu jenneerra amma dubbachiistuun biratti argamutti. Kanaaf immoo mallattoodha gaafa jennu amma fakkeenyaaf baa jechuudhaa fi mallattoodhaan haala kamiitiin iyyuu agarsiisuutti yoo baanne baa jechuudhaa fi otoo dubbachiistuu biraan kaa'iniin akka kamitti ibsuu dandeenya jechuun afaan keenya banachuu hin dandeenya yeroo baa jennu dubbifamaa kana ibsuudhaaf. Inni itti aanu immoo barreeffama keessatti jechoota afaan Oromoo barreessuu keessatti dubbachiistuun lamaa ol walitti aanee yeroo dhufe hiika gahaa nuuf kennuu danda'u akka seera afaan Oromootti jechuudha. Lama yoo walitti aanee dhufe jechoota dheeressuu fi gabaabsuu keessatti dubbachiistuun gahee qabu jenneerra. Kanaaf immoo lamaa olitti yoo walitti aananii dhufan dubbachiistuun hiika akkamii nuuf kennuu danda'u? Hiika gahaa nuuf kennuu danda'u moo nuuf kennuu hin danda'an isa jedhudha. Galatooma. Tole, gaaffii keetiif galatoome. Warri biraa yoo gaaffii qabaattan itti aantanii gaafachuu dandeessu. Amma gaaffii obboleettiin keenya gaafatteen deebisuuf yaalaa. Tole, gaaffii obboleettiin keenya gaafattee tokkoffaa dubbifamaan lama ol walitti aanee dhufee afaan Oromoo keessatti hiika maaliif hin qabaatu yookiin maaliif kan jedhudha. Inni biraa immoo afaan Oromoo keessatti dubbifamaan kun kophaa isaatti mallattoodha jennee jirra. Mallattoo erga ta'e immoo akkamitti dubbanna akkamitti baa jennee dubbanna kan jedhudha. Sadaffaa irratti immoo dubbachiistuun gosa lama ol walitti aanuu dhufuu danda'a afaan Oromoo keessatti yoo dhufe hiika qabaachuu danda'a kan jedhudha. Gaaffii kana sadeen dandeebisa jechuudha. Jalqaba irratti qubeen afaan Oromoo dubbifamaan mallattoodha kan jennee fi kophaa isaatti mallattoodha malee sagalee kennuu danda'u. Fakkeenyaaf baadha jennee amma isaan amma asirratti barreessu kana amma baa jennee nuti dubbisa malee ofii isaatii sagalee mataasaa qabaatee jecharraa uumuu dandeenyeeti miti. Garuu akka seera dubbiitti akka kanatti barraa amma barreessinsi agarsiisa akka kanatti barreessina. Akka kanatti barraa kun amma mallattoodha jechuudha. Akka kanatti barraa'eeti kan mallattoo dubbifamaa jedhamedha. Afaan Oromoo keessatti sagaleedha hiikaa kophaa isaatti sagalee dubbiin qabu jechuudha. Yookiin kophaa isaatti dubbifamee hiika nuu kennuu hin danda'u. Garuu gaafa dubbisnu baa jennee dubbisna. Amma fakkeenyaaf baa jennee dubbisna malee bee jennee, bii jennee, boo jennee, baa jennee, buu jennee dhedheeressinee gabaabsinee sagalee gosa garaagaraa kennee dubbisuu hin dandeenye. Maaliif kophaa isaatti sagalee kennuu hin danda'u mallattoodha. Akka kanatti. Kun immoo seera afaan Oromooti. Seerluga akkaataa dubbii afaan Oromooti. Maaliif hayyoonni afaanii dubbii namoonni afaan Oromoo dubbatan irraa ka'anii kophaa isaatti akka inni hiika kennuu hin dandeenye yookiin immoo kophaa isaatti afaan Oromoo keessatti sagalee qabaachuu hin dandeenye kan adda baasan jechuudha. Garuu afaan biraa keessatti qabaachuu danda'a waan ta'eef akka kanatti barraa jechuudha. Fakkeenyaaf baa akka kanatti barreessina jechuudha. Seerri barreeffama afaanii keessatti akka kanatti barraa jechuudha. Seerluga afaan Oromoo keessatti gaafa kana mallattoon kun qubee hammattuu kana keessa jiru kana bakka bu'aa kanatti barreessina jechuudha. Kana seeruma afaan Oromoo waan ta'eef. Inni biraa immoo gaaffii ati gaafatte keessaa gaaffii lammaffaa irratti dubbifamaa afaan Oromoo lama ol yoo ta'e afaan Oromoo keessatti hiika qabaachuu hin danda'u kun maaliifidha? Asirratti gaaffii kee tokko wanti fooyyessuu barbaadu afaan Oromoo keessatti dubbifamaan gosa tokko lama ol walitti aanuu hin danda'u. Garuu dubbifamaan gosa tokko lama ol walitti aanuu hin danda'u. Dubbifamaan gosa biraa ta'e jechuudha. Gosa biraa ta'ee akkasuma lamaa ol walitti aanuu hin danda'u. Afaan Oromoo keessatti guutumaan dubbifamaan gosa lamaa ol walitti aanuu hin danda'u. Maaliif? Kuni seeruma afaanichaati. Kanaaf dubbifamaan kuni kophaa isaatti mallattoo waan ta'eef yoo kophaa isaatti immoo sagalee waan hin kenneef lamaa ol yoo ta'e dhufe afaan Oromoo keessatti hiikaan qabu jechuudha. Fakkeenyaaf amamee jechaan barreessu kana gurbaa fakkeenyaaf gubbaa akka kanatti yoon barreesse kun amma afaan Oromoo kana keessatti yookiin jechoota kana keessatti dubbifamaa gosa lamaa walitti aanee akkasuma gosa tokko walitti aanee dhufee jira. Garuu fakkeenyaaf amma osoon bakka gurbaa kanatti akka kanatti barreesse dubbifamaa gosa tokko fi gosa biraa lama walitti aansee kan barreessee afaan Oromoo keessatti hiika hin qabatu jechuudha. Guutumatti seerichuma waan ta'eef afaan Oromoo keessatti dubbifamaa gosa sadii walitti aansee barreessuu dubbifamaa sadii walitti aansee barreessuu dandeenya. Gosa tokkos haa ta'u
gosa garagaraas haa ta'u. Kunis seeruma afaanichaati. Akka kanatti akka hubattuun barbaada namoonni kaallee akkanatti hubatan. Maaliif seerichuma afaaniiti. Seera kana cabsuu hin dandeenyu waan ta'eef walitti aansinee barreessuu hin dandeenyu. Kanaaf namoonni baay'ee yeroo dogongora barreessan akkatti argina. Fakkeenyaaf gurbaa jechuu barbaadanii yommuu raa tokko barreessanii baalama itti barreessan argina jechuudha. Inni kun immoo seera afaan Oromoo hiikan qabu jecha afaan Oromootis miti afaan Oromoo qabuu hin danda'u. Kanaaf yaada isin barreessitan akka kanatti barreessitan yoo ta'e namni tokko afaan Oromoo barreessan jirtu jechuudha. Jechi sun jecha afaan Oromootiin afaan Oromoo jechuu hin dandeenyu jechuudha. Akka kanatti akka hubattuun barbaada namoonni kaanillee gaaffii sadaffaa irratti dubbachiistuun gosa lamaa ol walitti aanee dhufuu danda'a afaan Oromoo keessatti yoo dhufe hiika qabaa kan jedhudha. Akkuma dubbifamaa ilaalle sanatti dubbachiistuun afaan Oromoo keessatti kophaa isaa osoo waan tokko gidduun galee walitti dhufuu hin danda'u. Fakkeenyaaf o'uu amma kuni dubbifamaan dubbachiisuun walitti aanee dhufe jedhu namoonni dubbachiisuun afurfaa walitti aanee dhufe. Asirratti garuu mallattoon tokko gidduu jira. Hudhaan gidduu jira. Hudhaan immoo dubbifamaadha. Kanaaf dirqama dubbifamaan gidduu gala jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo keessatti dubbachiistuun ofii isaaniitii osoo waan tokko gidduu osoo dubbifamaan gidduun galee walitti aananii dhufanii hiika kennuu hin danda'an jechuudha. Sadi goonee barreessuu hin dandeenyu. Sadiif sanaa ol jechuudha. Lama fi sanaa gadi. Dheeressuu yoo barbaanne lama barreessina gabaasuu barbaanne tokko barreessina jechuudha. Kanaaf dirqama hudhaan gidduu gala jechuudha. Yoo sadi ta'anii fakkeenyaaf yoo akka kanatti barreessine hiikaan qabu afaan Oromoo keessatti amma illee hiikaan qabu jechuudha. Maaliif itti aanee kan dhufu dubbifamaan jiraachuu danda'uu qaba jechuudha. Dubbifamaan jiraachuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo tokko namoonni akka sanatti dogongoru maaliif dubbifamaan yoo suma gidduun galiin walitti aansananii akka sanatti barreessu jechuudha. Fakkeenyaaf akka kanatti hin barraa'u. Kanaafuu dirqama mallattoo hudhaan kan jennu asitti gashina jechuudha. Akkuma dubbadhe immoo mallattoo hudhaan dubbifamaadha. Oromoo dubbifamaadha waan ta'eef gidduu galee akka hin hiikne taasisuu danda'a jechuudha. Gaaffiin kee akka kanaadha. Tole waan gaafatteef galatoomi. Namoonni biraa yoo gaaffii qabaattan tole akka kanatti barumsa keenya har'aa akka kanatti ilaalla jechuudha. Sagaleen afaan Oromoo akkamitti akka uumamu warri laayivii hordofaa warri gaaffii gaafatan illee namni gaaffii keessan deebisuuf yaaleera. Faalzar immoo walumaan deebisaa deemna jechuudha warra wanta gaaffisiin ta'e. Kanaaf har'a walii wajjin kan ilaalle akkaataa kanatti sagalee afaan Oromoo akkamitti uumama gabaabaa kan jennu yoo maal ta'edha. Dheeraa kan jennu yoo maal ta'e kun immoo dubbifamaa dubbachiisuun sagalee kennuu danda'u. Dubbifamaa yoo maal ta'e sagalee kennu dubbachiisu yoo kam ta'e gabaabachuu dheerachuu danda'a. Kan jedhu walii wajjin ilaallee jirra. Egaa barumsa keenya irraa waan baay'ee akka barattan abdiin qaba. Kan ammoo warri qubee shaakaltanis ta'e warri dandeettii barreessuu hin qabne akkasii waa barattan abdii guddaan qaba. Kanaafuu baradhaa shaakalaa namni waa barachuudhaaf dirqama sammuusaa qopheessuu qaba jechuun waan tokkoon immoo siintumuu qaba barbaada. Maaliif namni afaansaa afaan mataasaa danda'een qubeessu qixa sirriin hin qubeessu jechuun nama qaanessa baay'ee. Maaliif namoonni baay'een keenya sadarkaa barnootaa ammas kutaa 10tti baranne kutaa 8tti yuunivarsiitii baranne sadarkaa sana olillee sadarkaa barnoota olaanaallee baay'ee barachuu dandeenya. Garuu afaan keenya seeraan hin qubeessine yoo ta'e nama qaanessa kana yeroo hundumaayyuu nan jedha jechuudha. Maaliif namoonni baay'een keenya fakkeenyaaf afaan Ingiliffaa hin beekne yookiin afaan Amaariffaa hin beekne qixa sirriin barreessina afaan Ingiliffaa qixa sirriin barreessina afaan Amaariffaa. Fakkeenyaaf maxxansa sooshaal miidiyaa irratti ilaallu namni tokko afaan Ingiliffaatiin qixa sirriin barreesse afaan Oromoo sammuu caccabsee barreessa. Afaan Amaariffaa qixa sirriin barreesse afaan Oromoo sammuu caccabsee barreessa. Kun isiitti dhagahamuu danda'uu qaba. Kanaaf afaan keessan baraa haaluma salphaan bartu waan ta'eef waloo hordofne wal hin tuffannu haguma dandeenyu wal barsiisnaa. Kanaaf anis hamman danda'u isin barsiisa. Warra immoo hamman na caala beeku isaan irraa immoo baraan deema. Akkasitti wal barsiisaa deemna waan ta'eef warri qubee shaakaltanis jabaadhaa shaakalaa salphaatti bartu. Akkasuma warri immoo dandeettii qubee adda baasanii beektan barreessuun sin rakkise immoo shaakala wanti nuti argamas jechuun jaalladha. Akkasuma namoonni viidiyoo kana hordoftan karaa garee keenya gara garee chaanaalii giruuppii teelegiraamii waamicha qubee jedhuun viidiyoo kana sirriitti deddeebi'aa yaalaa shaakalaa abdii kutaatiin jechuun barbaada. Warri karaa yuutuubii hordoftanis immoo warri qubee hin barre qubee baraasee hin jenna duubatti deebi'aa ta'u viidiyoo kutaa tokkoffaa kutaa lammaffaa kutaa sadaffaa keenya ilaalaas hin jenna. Warri immoo rakkina warri qubee adda baastanii beektan warri qubeessuu yookiin muka sirriin barreessuun isin rakkisu kutaalee ittaanu keessatti har'arraa jalqabnee rakkinoo akkaataatti sagalee afaan Oromoo dheerachuu gaabbachuu danda'u kutaalee ittaanu akkamitti sagaleen
jabaachuu laafuu danda'a kan jiru ilaallaa sirriitti adda baasnee afaan keenya akka qubeessuu dandeenyu sirriidhaan dogongora malee qubeessuu dandeenyu walii wajjin ilaallaa. Kutaalee itti aanu gara fuulduraatti immoo sirna tuqaaleen ilaallaa, birsagan ilaallaa, sadarkaa himaatti, sadarkaa keewwataatti. Seerluga afaan Oromoo guutumaan guutuu danda'ame itti fufnee walii wajjin ilaalla waan ta'eef abdiin guutumaan garmaatti hordofaa isiniin jedhaa waan na dhaggeeffataniif galatoomaa akkasuma yuutuubii chaanaalii keenyas immoo subscribe gochuudhaan like gochuudhaan namoota kaan biraan ga'a maaliif yoo si fayyadu ta'e nama biraa hin fayyada waan ta'eef maaliif amma karaa yuutuubii viidiyoo kana achirra goona namni ilaalu nama 20 nama 30 hin caalu nama 100 hin caalu maaliif namni afaan Oromoo barreessuu barachuu barbaadu nama 1000 jira isaan bira haa ga'u isaaniif share godhaa yoo sin fayyadne sin miidhu nama biraatiif share gochuun kanaaf gara garee chaanaalii gara garee gruupii telegiraamii illee namaaf fedhasanii jechuun barbaada. Galatooma warri laayifii hordofaa jirtanillee warri booda viidiyoo kana ilaaltanillee hundumti keessanuyyuu galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Kanaaf nagaatti torbee gaarii.